بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله bakki itti argamnu akkuma agartan kunoo Ejersa Gooroodhaatitti argamna. Iddoo Piyaasa Birbirsa Gooroo bakka jedhamu jechuudha. Achitti argamna. Bakki itti argamnu kunoo bishaan kana biratti argamna. Waa'ee bishaan kanaatiin wal qabsiisee bareedina jiruu duniyaa fooqiilee dila mul'attu kana kanaan wal qabsiiseetiin waa takkaa fi lama dubbachuu barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hundaa'uu bishaan kanarraa akka uume Quraana keessatti nu dubbata. Uumamtoonni kun bishaan kanarraa uumaman. Bishaan kun ni'maa guddoodha. Bishaan jireenya, jiruu fi jireenya ilma namaa keessatti ilmi namaa jalqabas bishaan kanarraa akka uumame, bishaan kanaan akka addaan hin fagaanne Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nu hime. Jiruu fi jireenya isaa keessatti illee bishaan kanarraa fagaachuu akka hin dandeenye Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dubbataa jechuudha. Bishaan kun nama bareecha, nafa bareecha, waa hunda bareecha jechuudha. Jiruun tun osoo bishaan kun jiraachuu baate bu'aa hin qabdu jechuudha. Namni qaama yoo dhiqachuu baate, torbuma tokko osoo dhiqatuu baate, baatuma takka osoo dhiqatuu baate, fooleedhaaf wal bira taa'uu hin danda'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan kanaan ilma namaa wasaqaa fi xurii adda addaa irraa qulqulleessee, bareechee, tolchee nama godhee akkanatti akka namni wal jaalatuu fi wal maddii taa'uu danda'u godhe jechuudha. Haa ta'u immoo jiruun duniyaadhaa tun bareedinni isiidhaa kun nama daga. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Jireenyi duniyaadhaa kun miidhaginni isiidhaa, bareedinni isii akkana mul'atu. Fooqileen babbareedduun tun isin hin daginii. Shayxaanni wantoota kanaan duniyaa tanaan akhiraa dalagachurra, akhiraa carraaqqachurra akka isin hin daynee nuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duniyaan tun dhabamtuudha. Hanga feete osoo bareedde, haga feete osoo fooqii samii keessa ol oofte, duniyaan tun dhabamuudhaaf teessi jechuudha. Duniyaan akkana bareeddu tun, magaalaan akkana bareeddu tun, bishaan akkanatti amma daawwannu kun, kun hundinuu jireenyi duniyaadhaa, qoshaashni duniyaa kun hundi dhabamuudhaaf taa'aa jechuudha. Kanaaf insha Allah nama duniyaa tanaan hin dagamne Rabbi nu haa taasisu. Anaa fi isinillee duniyaan tun biyya itti waaranii miti, ganda itti hafanii miti. Leeysat daaru baqaa wa innamaa hiya daaru fanaa. Duniyaan tun bakka itti waaran osoo hin ta'in bakka namni hundi irraa godaanu tara taratti duniyaa tanarraa deema jechuudha. Bareedin fooqin ati ijaarte, qabeenyi ati walii qabde, ilmaan kan kee wanni takka si hin fayyadu jechuu gaafa asirraa deemte. Wanni si fayyadu yoo qalbii tantee tolfattee aqiidaadhaan, tawxiidaan, tokkichummaa Rabbiitiin qalbii tee tolfattee ibaadaa godhattee sadaqaa jaariyaa asirratti dhiifattee deemte qofa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa aakhiraadhaa san ganda irraa hafuun hin jirre, ka du'aa fi dullumti hin jirre, ka duniyaa tana booda dhufuudhaaf taa'u san yeroo dubbatu, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guyyaan sun guyyaa qabeenyi tokkollee nama hin fayyan, guyyaa ilmaan kan keetillee si fayyaduu hin dandeenye. Nama qalbii qulqulluudhaan qalbii isaa xaaharatee Rabbii isaa qunname yoo taate malee nuun ja'a. Kanaaf insha Allah warra qalbii ifii tolfatee akkasitti haala gaarii irratti Rabbii isaatiin wal qunnamu Rabbi nu haa taasisu. Anaa fi isinillee nama jireenya duniyaa kana gorsa irraa fudhachuudhaaf qofa itti fayyadamu, akhiraa carraaqqachuudhaaf qofa itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana keessa deemaa laalaa waa hedduu takka yeroo nuun jedhu, uumamtoota Rabbii kana hunda yeroo daawwatte wahii irraa baratta jechuudha. Edaa waan uumame kana hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ogummaa isaatiin akkana bareechee uume. Rabbiin tokko tahuu asirraa hubatta. Rabbiin ogeessa hakiim tahuu asirraa hubatta. Alladii yadacu kulla shay'in makaanan yaliiqu bihi tahuu isaa asirraa hubatta jechuudha. Kanaaf insha Allah warra waan argu hundarraa xiinxalee fakkeenya fudhatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisuun isiniin ja'a. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatu.